Bakki si keessa jiru. Kana baafnaan namni si qabu. Wallaahi asuma taa'ee si miti wal abbaa barbaadde namni ijoollee. Maaliif bilbiltu maaliif dabaltee? Eenyu bira dabalte? Dawwala ijoolleen isin argitu waan barbaadde irra. Bara maal barbaadde? Gumaa hin barbaaddu hojii si galche. Guma tokko biyyaa hin barbaaddu dalaga si galche. Ishii? Obboleessa wallaahi ilmoo. Bara eega dhuftee guyyaa 15. Guyyaa 15 qofaa bara eega dhuftee. Wallaahi waa takkatti eeybiin takkatti isni kee kana wallaahi. Kunoo ilamee akkanumatti wallaahi waan feeta irra nagaa heebii takkatti hin qabu asuma na fidanii arge waan na fidaniif garuu hin beeku sodaa dalaggaa gaarii kana keessa birrii takkatti amma saantimii naa kennu urgoon biyyaa dhufee bultii 15 dalaggaadhaaf deebi'an kaayyoo hojiidhaatiif bada jedhana daa'imman qaba daa'imman xiyyeettiidha qocattee bultii doobbii nyaatti badammata anin warii shanii gurguradhee wallaahi dhiiga jissee dhufe batakkatti hin qabalanne wallaahi billaahi shilinni naan kennine madaaminti maal hojiin akkanaaf asuma taa'ee isinii dabalatu. Maallaqa madaamii irraa nuuf sii fuudha rakkoon qabu yoo madaamii sii kennuu diddees anaa kiyya sii kennaa rakkoon qabuus. Ichi kana dhiibbaa wallaahi billaahi uma takkatti tana nunye wallaahi wallaahi billeen daladhe wallaahi haraama wallaahi haraama muslim ana muslima wallaahi osoo hojjedhu osoo xaaru daa'imman tiyya hiyyeettiidha daa'imman tiyya kiisii fa qocatti wallaahi waan hin taane gurguradhee dhufeen dalaggaadhaaf wallaahi shilingii takkatti hin arganne akkamiin waan akkanaa argama obboleeyyan tiyya isinis saba kiyya waliin guddannee miti Oromoo tokkochaa miti bakka marattuu rabbi ija takkatti nu ilaalaa himata Oromoo wallaahi nu abdii horuudhaatii fi bar hojiidhaaf kaayyoo hojiidhaatiif baane wallaahi garaan kiyya beela garaa kiyya hurgutadhee osoo huju osoo huju sa'aatii 25 daa'ima baadhadhee hojjedha bar obboleeyyan kiyya wallaahi abbaa barbaadanii isinii dawwala wallaahi lakkuun achi keessa jira wallaahi bilbil abbaa kana isinii eegga ijoollee shantu biyya alaa jira wallaahi ammaan tana isinii dawwala kun achi keessaa fudhaa wallaahi uummata kiyya wallaahi urga dhufee shilingii cabduun arganne kana keessa achi biyya ijoolleen kiyya kiisii qocatee jiraadha doobbii qocadhee jiraadha kunoo deemee yookiin ammoo ka darba karafa guuree nyaadha wallaahi billaahi akkamitti wanta akkanaa narra gaafata obboleeyyan akiraa akkamitti wanta akkanaa narra gaafa wallaahi asuma taa'ee isinii dawwala abbaa barbaade. Maali obboleeyyan tiyya obboleeyyan akiraa wallaahi doobbii qocadhee homaa homtee guuradhee nyaadha. Guyyaa dhufe kanarraa homa takkatti tana wallaahi akkanumatti haa jaqqisee mee garaa kiyya na laala garaa kiyya beela. Uummata kiisii qocadhee jiraadha karaa irra jiraadhee kadhadhee lafinu akkana saantifi akkasi biyyaan baa dhufe kun maal ta'e maal balleesse ani badii maal qaba obboleeyyan tiyya qocadhee jiraadha qocadhee jiraadha wallaahi raammata raammata jedhee dhufe kunoo biyyaan baa hojiidhaaf kaayyoo hojiidhaaf saba kiyya isin saba kooti isin muluun isaa saba kiyya rabbi ija takkatti nu ilaalan maraafate jedhan maal isin godhee obboleeyyan akiraa as taa'ee isinii dawwalaa kun fuudha abbaan barbaade waan barbaade irraa isinii ergu takka Suudi Arabiyaa jiru takka Dubaay jiru asuma taa'ee isinii dawwala waan barbaadde irraa wallaahi natti ija kun achi keessa jira wallaahi asuma taa'ee. Rakkinni oduu bifa qabaatte uummata keenya fakkaatti. Wanti nu jiru biyya nama tana keessatti hin taane hin jiru. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Kabajamtootaa fi hordoftoota kiyya jirra jirtu baga jiraattanii bakkuma jirtanitti nageenya raammanni rabbii isin bira haa jiraatu isiniin jedha. Viidiyoo kana akkuma asirratti agartanii obboleettiin teenya tun dhuga biyyarraa dhuftee guyyaa 15 jechuudha bultii 15 dhuga biyyarraa dhuftee bultii 15 haadha maatiiti nama rakkatee rakkoo irra ture deebi'ee biyyaa bahee biyya namaa keessatti illee hedduu takka rakkataa jiru haga sammuun isii deemuudha dirasee jechuudha guyyaa 15 keessatti baay'ee takka nama gaddisiisaa jechuudha baay'ee takka namatti dhagahama akkuma amma asirratti agartanii viidiyoo irratti biyya irratti doobbii guuree Karaarra deemee kadhadhee daa'ima koo guddifataan ture. Horii immoo waan qabu gurguradhee biyyarraa bahee dhufe. Hogga dhufe immoo maallaqa naan kennine kan jettu rakkoo biraa osoo hin taane yaadarraa kan ka'edha jechuudha. Akkanatti kana hunda biizii ta'uunis yaadarraa ka'eeti. Akkasuma mana dalagaa galtes guyyaa 15 daladdee akka jettutti ka'aluma xoola akkuma biyyarraa dhufteeni dalagaa seentee guyyaa 15 dalagee maallaqa naan kennine jette. Madamiin ishii immoo maraattuudha, fayyaan qabdu garuu mucayyoo achi dalaguu ni feeti. Madamiin ishii immoo fayyaan qabdu jettee ofirraa alatti baaftee karaarratti gatte. Akkuma agartan ijoolleen teenata Oromoodhaa agartee fuute isaanillee didaa jirti amma achitti na deebistan malee bakka sanitti deebi'a jette. Akkuma agartan kana waa hedduu wanti isiin haasoftu jechuudha. Baay'ee takka namatti dhaga'ama dhugaan isinan ja'a. Jiruu biyya namaa tana keessatti gaafa biyyarraa waan qaban gurguratanii dhufanii akka yaada san namaa ta'uu baatte baay'ee namatti dhagahama. Garuu immoo obboleewwan tiyyaa keessattuu ijoolleen haroomni biyyarraa bahaa jirtanii jechuudha. Hedduu takka jiruun biyya namaa kun obsa nama barbaachisti. Jiruu biyya namaa kana keessa nama obsee nama obsa qabutu jiraata jechuudha. Baay'ee takka obsa qabaachuu baatte taanaan waa hunda danda'uu baatte taanaan yeroo muraasa guyyaa muraasa keessatti rakkoodhaaf saaxilamta. Akkuma agartan obboleettiin teenyatun dhuga biyyarraa dhuftee bultii 15 bultii 15 keessatti cinqatee godhattee jechuudha. Maaliif daa'imman gattee biyyarraa baatee asitti immoo akka yaadde ta'uu fi baachuu danda'a. Garuu immoo hedduu takka namatti dhagahamaa jechuudha. Akkasii obboleewwan tiyyaa ijoolleen keessattuu biyyarraa reeftana dhufaa jirtanii sabrii qabaachuun obsa qabaachuun barbaachisaadha. Biyya namaa tana keessatti miti biyya ofii keessattuu nama obsa qabutu waan tokko dalagatee jiraataa jechuudha. Jiruun biyya namaa immoo sallama akka achi yaadanii dhufasanii miti akka achi tilmaamanii dhufasanii miti. Warra hin beeknetti yeroo jalqaba biyyarraa baanu jechuudha dhugaan isinan ja'a. Akkuma as geenne immoo birri lafa haramtu nutti fakkaataa ture. Garuu immoo dubbiin akkasii miti. Yeroo ammaa kana fa'aa keessa rakkootu hedduutu jira jechuudha. Miidhaa hedduutu ijoolleerra gahaa jira. Isa hundaayyuu nama obsa qabuu fi nama jajjabina qabutu keessaa baha. Akkuma viidiyoo irratti agartanii daa'immanii jettee waa hedduu yaaddeeti amma isiin mataan isii akkanatti deeme. Haga mataan isii gallakkisee waan qaattu waan qabattu walii wallaalutti jirti jechuudha. Baay'ee takka namatti dhaga'ama dhugaa dubbachuudhaaf ijoolleen teenya irra caalaan ijoolleen haaromni dhufaa jiranii irra caalaan isaanii sadarkaa kanarra jiranii jechuudha. Haga cannaqamanii sammuun isaanii deemu.